Bismillah, walhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah. Obboleeyyan, viidiyoo gabaabaa kana keessatti dhaamsa bareedaa tokkoon isiniif dhaama. Dhaamsa Qur'aanarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessa nu dhaame. Sanis dhaamsa gartee 10 Qur'aana keessatti ulfaataa kan jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf dhaame. Dhaamsa gartee kurnan kana Qur'aana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee nuuf dubbate eenyutu beeka? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni Islaama ta'e hundi isaatu ni beeka. Dhaamsa gartee 10 Qur'aana ulfaataa keessa jiru kana beektu laata kan jedhu, insha Allahu ta'ala waa 10 tan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbate isiniif hima. Dura dursee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala galanni isaaf haa gahu. Qur'aana kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu badhaase. Qur'aanni dustuura hawaasa muslimaa, ilma namaa, bineensootaa fi kaafiran wa musliman kan ta'e. Obboleeyyan kiyya, qajeelfama gartee Qur'aanni kun, inna haadha al-Qur'aana yahdii lillatii hiya aqwam, isa qalbii gartee fayyaa qabu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaceelcha jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf dubbate. Rabbiin ol ta'e ni ja'a, obboleeyyan kiyya, koottaa gartee isinirratti qara'aa waan Rabbiin isinirratti haraam godhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti Nabi Muhammadiin jedhee Qur'aana irratti buuse. Rabbiin Suuratul An'aam keessatti maal ja'a? Qul ta'aalaw gartee, qul ji'i yaa Nabi Muhammad, ta'aalaw atlu gartee nin gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala atlu maa harrama rabbukum alaykum allaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ihsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq nahnu narzuqukum wa iyyaahum ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. رب سبحانه وتعالى ja'a, obboleeyyan kiyya. Duuba insha Allahu ta'ala waan kurnan kana Qur'aana keessaa insha Allahu ta'ala waliin baranna daqiiqaa gartee gabaabaa keessatti insha Allahu ta'ala. Tokkoffaa irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti maal nuuf dhaame? Gartee yaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa takka akka shirkii, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa tushrikuu bihi shay'a, shirkii qindii Rabbitti godhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti dhorkee dhaammate. Obboleeyyan kiyya, namni shirkii Rabbi subhaanahu wa ta'ala godhe fi duniyaa wal aakhira hongaaye, khasaare. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa hunda, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra namaa dabra. Nama shirkii godhee fuula Rabbii dhaabbate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra hin dabru. Rabbiin waa hunda siif gartee rahmata godha, irra sii dabra, hanqa lubbuun kokkee tana dhuftee sii gartee amantii tanarra jiru malee hin du'in nun jee. Shirkillee Rabbitti hin godhinaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nun jee. Gaafa aduun gartee gama seentuun kanaan baatee as deebitellee tawbaan hin jirtu. Rabbiin tokkoffaa irratti shirkii akka hin goone, qindii isatti, waahila isatti akka hin goone Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhoorke kitaaba isaa keessatti. Lammaffaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, lammaffaa irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haadhaa fi abbaaf gartee tolo oolaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun je'ee dubbate. Gartee qul atlu maa harrama, gartee qul ta'aalaw atlu maa harrama rabbukum gartee alaykum, gartee ji'ii yaa Nabi Muhammad allaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ihsaana jechuu. Lammaffaan gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee haadhaa fi abbaa keessaniif tolo oolaa, dulloomaniis, xiqqaa tahaniis, jiraataniis, addunyaa irraa deemanis tola itti oolaa, isaan hin dagatinaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nun jedhe. Gaafa Rasuuli alayhi salaatu wassalaam gartee minbara irratti darajaa sadii qabaa ol bahe, namni gartee aamiin aamiin yeroo Rasuuli jedhu ni gaafatan. Gartee khutbaa isaa irraa yeroo gabbuu Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi takkaa isaanii waa irraa hin arkin, waan ajaa'ibaa, waan nama dinqisiisu, aamiin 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 jee. Darajaa gartee hanqa sadaffaa ol ba'u minbara ni beeytan. Namni gartee masjida dhaqe khutbaa gartee darajaa kortoo irra ol baaniin san maali aamiin aamiin isirraa dhageenya jennaan, Jibriilitu natti dhufee gartee du'aa'ii kadhatee ani aamiin jalaa jee. Obboleeyyan kiyya, maali san jennaan, namni haadhaa fi abbaan lamaan isaaniitirraa isa bira dulloomanii tola itti oolee sababa isaaniitiin jannata hin seenin, funyaan isaa jahannam keessatti lafatti haarigamtu je'ee Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi yeroo Jibriil ji'u aamiin jalaa jee jechuu. Lammaffaa irratti haadhaa fi abbaaf toloo ooluudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf dhaame. Sadaffaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala gartee maal jaa Rabbiin? Walaa taqtuluu awlaadakum, gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ilmaan keessan hin ajjeesinaa, gartee hiyyummaa irraa nuutu isiniif gartee isaaniifillee gartee hiraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala je'ee dhaammate. Gartee miskiinummaa sodaaf fuutanii ilmaan keessan, bishaan keessan, akkuma gartee du'a sodaa, gartee du'a sodaa osoo hin ta'in hiyyummaa sodaaf gartee jiruu teenya kana, gartee qabeenya kana gartee nu jalaa fixanii, gartee ilmaan kana nafaquu hin dandeenyu jettanii hin sodaatinaa, takkaa ilmaan keessan hin ajjeesinaa, takkaa karaa hin taanetti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ilmaan kana gartee ruhee isaanii hin balleessinaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala jeenuu dhaame. Karaa meeqaan jira ilmi namaa karaa ilmaan itti fixu jiru, obboleeyyan keenya? Zamana kana gartee zamana meeshaan gartee teknoolojii heddummaatti namuutu ni beeka. Gartee yaani saydaliyyaa dhaqee, farmaasii dhaqee, waan adda addaatiin, kiniin adda addaatiin, doktora dhaquun, abortion jedhanii ofirraa baasuun, ilmoo bakka gahaa jirtu, waan akkanaa kana godhaa jiru namni hundinuu jaarraa 21 keessa jiraanii beeytan jechuu. Sadaffaa irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala san nuuf dhaame, obboleeyyan kiyya. Insha Allahu ta'ala warra akkasii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nun godhin. Gartee tan afraffaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hamtuudhaan gartee itti hamtuudhatti hin dhiyaatina, waan mul'ataatii fi waan dhokatellee, gartee yakka babbadaa, hamtuu, waan fofokkottuu, tan mul'attuu fi tan hin mul'anne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin dhiyaatinaa nuun jee. Eega gartee walaa taqtulu awlaadakum min imlaaqin jeen, nahnu narzuquhum wa iyyaahum, Rabbiin subhaanahu nahnu narzuqukum wa iyyaahum eega jee, walaa taqrabu alfawaahisha maa dhahara minhaa wamaa baxan, gartee fawaahishaa, waan fofokkottuu, haraamaa hunda, tan mul'attuuf tan hin mul'annellee, dhooysaa fi tan gartee zaahira baatellee ittiin dhiyaatinaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun je'eeti irraa nu dhorke, obboleeyyan kiyya. Shanaffaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee hin ajjeesinaa, lubbuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajjeesuu Rabbiin dhoorke, gartee haqaan maletti san gartee Rabbiin isiniif dhaama, akka gartee qalbeeffattaniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun ja'a. Maal jee gartee? Walaa taqtulu nafsa allatii harrama Allahu illaa bilhaq dhalikum wassaakum bihi la'allakum gartee ta'qiluuna. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka qalbii qalbeeffattanii qalbii godhattaniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lubbuma takka gartee daangaa isiidhaatiin malatti, gartee mootummaan shari'aa islaamaatiin yoo ajjeese malee, lubbuu takka halaal hin godhatina, hin ajjeesina Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun jee Quraana keessa nuu dhaame jechuun. Obboleeyyan kiyya, hin ajjeesina, lubbuu gartee Rabbiin ajjeesuu dhoorge hin ajjeesina Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun jee. Gartee namni lubbuu takka ajjeese haqaan maletti, faka'annamaa qatala annaasa jamii'a, akka ilmaan namaa addunyaa kanarra jiru hunda akka nama ajjeeseeti jaa. Faman ahyaa, namni lubbuu takka baraaree du'arraa jiraachise, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faka'annama ahya annaasa jamii'a, ilma namaa hunda akka nama jiraachiseeti jettee shari'aan teenya nu himti, obboleeyyan kiyya. Gartee jahaffaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala yeroo gartee Rabbiin maal jaa? Horii yataamaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ittiin dhiyaatina, karaa gartee irra toltuutiin malee, gartee qabeenya isaanii kan hanqee isaan jabaatanii ga'anitti malee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala daangaa itti tarkaanfattanii subhaanahu wa ta'aala hin nyaatina. Walaa taqrabuu maalal yatiimi illaa billatii hiya ahsan jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Haadhaa fi abbaan biraa deeman lafa isaanii, qabeenya isaanii, zaman kan ilmi namaa gartee horma yataamaa nyaachuu, gartee sanuma guurrachuu, sanuma saammachuu irratti ce'a. Horii maqaa yataamaatiin organization adda addaa dhaabbatee sanuma guurratee nyaatee gartee ittiin qabeenya heddummeeffachuudha gartee jira, obboleeyyan kiyya. Hedduun namaa gartee saba yataamaadha gargaarra jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmaan yataamaa kana gartee akka tola itti oolan, namni gartee ilmaan yataamaa gartee tola itti oole, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, li'annahu isaan yataamaadha, gartee yataama tola oola, rahmata godhaaf. Obboleeyyan kiyya, namni yataamatti gartee rahmata tola oole, isaaf gartee qubsumti isaa ollaa Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi taha. Horii sanitti warra kalaawu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu gartee yaani warra sani kalaawu horii yataamaa nyaatu Rabbiin nu godhin jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aya gartee suuratuma gartee ana gartee An'aam kana keessatti walaa taqrabuu maalal yatiimi illaa billatii hiya ahsan hattaa yablugha ashudda. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hanga isaan gartee geeyanii gartee jabeenya argatanii geeyanii bakka geeyanii dargaggummaa gartee qabeenya kana tiiffachuu geeyanitti hanqasittiisaaf malee itti dhiyaattanii irraa hin nyaatinaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Torbaffaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee. Yaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala torbaffaarra maal jedha? Safaraa gartee mizaanaa guutaa, wal qixxeessaa, lubbuu gartee waan isiif hin gartee hin malletti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin dirqina, hanga gartee dandeessaniin jabaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu jaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها. ربي لبو تنالله هندرك وان اسين دنديسو مالي ميزان غرتي، وأوفوا الكيل، ميزان غوتا، ربي سبحانه وتعالى ننجا غرتي dhugaarratti guuta. Yeroo gurgurtan, yeroo saffartan, namaa khashii naman shawwadina. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee saffaraa gartee miizaana guutaa, wal qixxeessaa, lubbuu waan is gartee isiif hin gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isiin hin dandeenye Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irran kaa'u. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala miizaana guutaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nun jaa. Gartee bal'iftanii gartee akka malatti gashii mizaana gartee ni beeytan, bittaa gurgurtaa keessatti ummanni akka godhu, obboleeyyan kiyya, kana jechu gartee torbaffaan. Saddeettaffaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo waa jettan wal qixxeessaa, gartee osoo aanaa qillee ta'e jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gartee lubbuu teessanillee yeroo garii bakka giraatitti gartee ولو على أنفسكم jaa Rabbiin subhaanahu. Yoo waa dubbattan اعدلوا هو أقسط. Gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa? Gartee aayuma kana keessatti gartee وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. Gartee osoo yoo waa dubbattan taate, aanaa keessanillee taate, ragaa kan baatan taate, gartee wal qixxeessa, adlii nama jidduu wal qixxeessa, gama tokko hin qabatina. Gara saba keetii ta'uu, fira keetii ta'uu, aanaa keetii ta'uu, sanyii tee ta'uu, haadha abbaa kee ta'uu, adlii irratti yoo waa jettan wal qixxeessaa dubbadha, haqa dhugaa dubbadhaatii murteessaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jee. Waan gurguddoon tana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf dhaame, obboleeyyan kiyya, wal qixxeessuu jechuu. Sagalaffaa irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa? Gartee ahadii Rabbii guutaa, gartee sanuma Rabbiin isiniif dhaamna akka yaadattaniif jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Eega Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhugaa dubbadha, wal qixxeessa, osoon fi aanaa keessanillee ta'e, gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jaa. Gartee duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkas jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ballama guutuu, gartee ahadii guutuu, ballama diiguu munaafiqarraa nama goote. Alaamaan munaafiqaa sadii jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Gartee yoo ballama tokko waliin seente hin guutu, bakka kanatti argamnu yoo jee, waan akkanaa ballama akkanaan godha siin jee hin guutu jee, alaamaa munaafiqaati jechuun. Ballama Rabbii guutuun dirqama ta'a gartee obboleeyyan. Kurnaffaan kunoo karaa Rabbii, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kuni gartee kuni karaa kiyya qajeelaadha, jala deemaa, xurreewwan biraa jala hin deeminaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa isaa irraa gartee karaa isaa irra bobbaatii godhadhaa, jala deemaa Rabbi gartee nuun jee. Karaa Rabbiitirra subhaanahu wa ta'ala irraa hin goggorina, sanuma isiniif dhaamna akka eeggattaniif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jee. Suuraa An'aam aayaa gartee 151 hanga 53tti maal jedha? وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Rabbiin kana nuun jee, obboleeyyan kiyya, akkanatti nuuf dhaame Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Daangaa Rabbii warra eeggatu, waan kurnan kana warra beekeetti dalagu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Viidiyoo kana waliif dhaqqabsiisa. Yooni kan dogoggoru taate anaa fi lubbuu tiyyarraahi, yoon kan khayrii waffaqu taate فمن الله isinin jaa. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Rabbi jechaan isin jaaladha. Rabbi jechaa wal haa jaalannu. Warra boru gartee مع النبيين والصديقين والصالحين warte والشهداء waliin tahu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhuun isinin jaa. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nageetti.